Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleeyyan tiyyaa, akkam naganaa qabdanii? Fayyaa keessanii isinin jedha. Inshaallah hadhaa viidiyoo ajaa'iba inshaallah barumsa irratti fudhattan jedhee qabadhee dhufe. Garuu ammootu hadha guyyaan guyyaa jum'aatii nabii irra salawaata buufachuu hin dagatinaa isinin jedha. Inshaallah viidiyoon kun ammoo barumsa guddaa qaba jedhee yaada. Yeroo baay'ee haati manaatiif abbaan manaa ammaa miti, dur irraayyuu wal dhabuun ni jira. Garuu haadha manaa ofii tana ammoo yeroo walii kennuuni, wal kabajuuni, wal jaalatuuni, maatii ofii kabajuun, viidiyoo kana keessatti waa baay'ee argitan jedhee yaada. Viidiyoo kanarraa ammoo barumsa guddaa fudhattan jedhee yaada. Sababni isaa ammootu tokkoffaa, shamarris maatii isaa kabajjee yeroo inni mana hin jirres akkuma gisee inni bira jiruu sanitti, maaliif rabbal aalamiin hin jira waan ta'eef, ilma namaa yookaan fakkeenyaaf dhokattee jalaa ba'uu dandeettaa, kijibdee jalaa ba'uu dandeettaa, rabbi ammoo guyyaa tokko yoo haqa namaa gadabsitu taate si salphisuu jira jecha. Akkuma ammoo ulfinni jiru salphachuullee jira waan ta'eef, gisee abbaa manaa keenya nu bira hin jirres maatii isaa akkuma gisee inni bira jiru nu bira jiruu sanitti rabbiif jecha akka haadha teennaatti kabajnee, haadha isaallee abbaa isaallee yeroo inni nu bira hin jirres akkasuma kunuunsuu qabna jechaadha. Viidiyoo kana keessatti ni jira, hin argitanii. Inshallah barumsa guddaa irraa fudhattan jedhee yaada. Isiniin jedha. Kanaafuu yeroo baay'ee haati manaatiif abbaan manaa wal dhabuun ni jiran, garuu jidduu isaanii jidduu ofii keessa waa galchuu dhabuudha. Obboleeyyan kiyya, haadha manaatiif abbaan manaa waan yeroo hedduu waa wal dhabanii fi ufumaa wal araarfadhaa. Jidduu teessan rabbal aalamiin ni qofa jiraachuu qaba. Yoo mara dadhaban immoo haadhaa fi abbaa keessan, akkasuma immoo haadhaa fi abbaa keenyarraa du'aayiinii haadhaa fi abbaa keenya. Mee namicha amma fakkeenyaaf ilaala, maashallaa tabaarakallah. Mee isiinoo maal goote bakka kana? Wallaahi mee sirrimatti ilaala. Hage bilbila isiirra bilbilee dubbisuuf jedhe irraa kaasuu didde. Maaliif irraa kaasuu didde? Haadha isaa tanatti hin gammaddi jecha. Haati ufii tuni ilmoo ofii sagalee dhaga'uu fi waa hunda keessattuu akkuma ati gabbaateen si hawwitii jechaadha. Viidiyoo kana wallaahi barumsa guddaa irraa fudhattan, isiin tunillee barumsa guddaa irraa fudhattan jedhee yaada. Mee maal goote gisee inni manaa bahe? Akkamitti haadha tana kunuunsite hin argitan jechaadha. Namni nyaataanii miti jarana, bifti namaatu ani fakkeenya fuulatti guuruunu kuni ammoo nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam fuulli gaariinuu sadaqa jedhananii alayhi salaatu wassalaam, jechi gaariinuu sadaqa jedhan nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf obboleeyyan kiyya, mee namichi kun laalame. Mee yeroo meeqa mi'attii tana dawwale, jaartii ofii tana dawwale, irraa kaasuu diddee lamuu haga inni haadhatti dawwale. Mee isinii laalaa murteessaa isiniin jedha. Akkasuma immoo obboleeyyan kiyyaa, yeroo karaa deemnu nama yookaan harka qalleeyyii jira, nama ija hin qabnetu jira, nama gargaaruudhaan, akkasuma immoo qaama keenyaan, fakkeenyaa fi harka keenya kana rabbiin nuu kenne, fayyaa rabbiin nuu kenne, lukaan rabbiin nuu kenne, qaama keenya kanarraa ani karaa halaalaatiin nama tokko gargaaruun sadaqa. Obboleeyyan kiyya, rabbirraa khayrii argatta. Kanaafu karaa deemnu irratti illee wanta badaa yoo argine, wanta qoshaashaa gargaraa kan nama miidhuu ka yoo namni yookaan fakkeenyaaf ijaan hin arginetu jira, nama sana yookaan nama humna hin qabnetu jira, haga humna rabbiin fayyaa sii kenne namas gargaari. Maaliif? Humni kee ka sadaqatte sunuu karaa halaal irratti sadaqa jechaadha. Yookaan waan hadha nama tokko rakkoo baafte rabbiin yookaan addunyaa fi akiraa rakkoo si baasuu danda'a. Akkasuma immoo viidiyoo tokko immoo kan itti dhuftan asirraanii, viidiyoo namicha luka hin qabne, namni martinuu bira tara, garuu tokko hoyii waan godhe arguuf deemtan jechaadha. Kanaaf obboleeyyan kiyyaa, karma hunda irrattuu khayrii dalaguu haa heddummaanu. Khayriin nu fayyaddi, wallaahi nu fayyaddi jechaadha. Gaafa tokko rakkoo keessaa baanaan jechaadha. Ani harka bichaanii miti, qabeenya qabaatanii bichaanii miti ka khayrii dalaganiif. Obboleeyyan kiyya, jechaan gochaan haga dandeessanii waan khayrii dalagaa, namaaf nama walitti buusuu irraa dhaabadha. Keessattuu jidduu jaarsaaf jaartiitii bayaa. Obboleeyyan kiyya, wallaahi billaahi jidduu jaarsaaf jaartii rabbumal aalamiintu beeka malee ilmi namaa hin beeku jechaadha. Yeroo baay'ee waan namaa keessa maaltu nu naqaa? Sheexaana. Kanaafuu ani qulqulluu ta'eetii miti ka isin gorsaaru, ana ammootu nama gaarii ta'eetii miti ka isin gorsaaru. Gaariin rabbal aalamiina qofa haga beekurraa yookaan fakkeenyaaf ani itti fayyadamuu baadhaa, isin itti fayyadamuu dandeessan. Kanaafuu waan khayrii haga dandeenyeen, boru chaanaala kanarratti yoo waan badaa gagadhiifnu taate boru irraa gaafatama. Adada namni abadan addunyaa tanarran teettu waan ta'eef kana beekaa hojjedhu. Waan gaarii gadhiifte ammoo adada waan gaarii san arganii si eebbisan. Khayrii itti argatta jechaadha. Haga dandeenyeen waan dalannu san waan khayrii, keessattuu jarana wanti nu hojjetaarru kuni miidiyaa kana irratti waan khayrii ta'uu qaba. Adada namni gadhee viidiyoo keessan laalu waan khayrii yoo ta'e si eebbisan. Waan sharrii yoo ta'e abaarsummaan namni siin jedhu namni sirrifatu. Hayi, nama san akkas Rabbi haa godhu. Kun gaarii miti si'iifis jechaadha. Rabbi biraallee wanti sharriin nu dalannu Rabbii nutti dallansiisa malee faayidaa nuuf hin qabu jechaadha. Khayrii nu dalannu ammoo Rabbal Aalamiinaan biras gammachuu, ilma namaa biraatis gammachuu arganna jechaadha. Nama addunyaa tanarra waan khayrii dalagetu akiratti illee milkaa'a. Kanaafuu Rabbiin nu haa qajeelchuu, Rabbiin nu haa laaffisuu, Rabbiin inshallah dilii teenya hunda nu dhiisee, wallaahi Rabbiin karaa khayrii irra nu haa qajeelchuu. Obboleeyyan tiyyaa, Rabbi warra addunyaa tanarra rahmata walii godhe inshallah Rabbal Aalamiinni guyyaa akhiraa rahmata nu hadha tola oolle kanaaf tola kenna. Kanaaf inshallah nu milkeessu Rabbiin nu haa taasisu. Rabbiin hamtuu isin irraa haa qabu, khayrii isin haa qunnamsiisu isiniin jedha obboleeyyan tiyyaa. Inshallah haga viidiyoo biraatiin inshallah walitti deebinutti chaanala kiyya like, share, subscribe hin dagatinaa. Akkasuma koomentii babbareedduu dogongoran qabullee akkaan sirreeffadhuuf koomentii bareedduu naaf barreessuu hin dagatinaa isiniin jedha. Baay'ee isin jaaladha, baay'ee isin kabajaa obboleeyyan kiyyaa. Waan hin taane irraa ufaa eenyu, waan hin taane irraa haga dandeenye tokkoon of eeguun barbaachisaadha. Wallaahi laazim, mee viidiyoo kana laalaa. Subhaanallah, namni hundi bira tare, garuu mee namichi kun maal godhe? Fuudhee dugda ofiirra baatee jechaadha. Nama tokko gargaari, Rabbiin fayyaa sii kenne, isallee Rabbiitu dhoorgatee fayyaa gargaari yookaan Rabbiin si mokkoruufi jechaadha.